الشيطان الرجيم. بسم Ni qaanfattani. Ee miskiina. Hedduu galatoon gammachuun tiyya nama diin islaamaati ayyonni manaa gayyaa'ee baratu argatuu tiyyarra wanni na gammachiisu hin jirtu. Allahu Akbar! Rabbil Aalamiin. Inni Rabbi fayyaa keessaa ta gubballee Rabbi isaanii haa kennu. الرحيم. Nam tokko sheeyni tokko imaama khuxubaa godhee jira. Sheeyni khuxubaa godhee jira. Yoggaa khuxubaa godhe akkuma sheeyni minbara irratti ol ba'ee khuxubaa eegale warri masjiida keessa jiru hundi akkuma jirutti hirriibatti qabe jedhanii bara. Kar. Bakka jiranii namuu hirriibumatti qabe jedha. Gurbaa tokko malee keessa. Sheeytichi osoo yeroo khuxbaa godhaa jiru kana hawaasni guutuun akka jirutti mataa jilba keessa kaa'ee rafu jira. Gurbaa tokkicha malee. Tokkicha kun yeroo garii ni seeqa, yeroo garii mataa duldula, akkanumatti iyyatti dhaabee eega jira. Gurbaa tokko qofa. Amma sheeytichi hoggaa khuxbarraa ba'ee gale, yaa boo har'a khuxbaa kiyya kana gurbaa tokkicha kana qofaan na dhageeffate. Mee waan inni har'aan tana narraa barate niin gaafadhaa jee itti dhaqi jedhanii bara. Hoggaa itti dhaqee gaafatu, yaa boo har'a khalqiin akka jirutti hoggaan khuxbaa godhu hundi ni rafe, ati immoo khuxbaan kiyya sun akkamitti akkas sii ta'e amma keessaa na dhageeffattee yeroo jiruun kun namichi ifii gurgurraa'uu qabu jedhanii bara. Waan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد تحية عطرة، يقول الله عز وجل في كتابه: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. أمة الإسلام، obboleeyyan muslimaa, duraan dursinee Rabbii keenyaaf galata galchuu qabna. Rabbiin keenya من لم يشكر الله لم يشكر الناس. Namni namaa galata hin galchine Rabbiillee galata hin galchu. Namni Rabbiif galata hin galchine namallee galata hin galchu. Rabbii biyya dhokattuu tana keeysatti, biyya karaan makiinaatti hin dhiyaanne, biyya networkiin hin jirre, biyya ifaan keeysa hin jirre, ifaa diin islaamaa fide Rabbii keenya galatoonfanna. الحمد لله رب العالمين. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yooni waan ni'maa Rabbi sii kenne galata Rabbii kan keetii galchite, Rabbiin siif ida'a guddoolle. Amma Rabbiin biyya tana keessa diin fidee, diiniin bareechisee, ayyonni teenya, shamarran teenya tafsiira hiikoo godhuu baratuun ni'maan sanii olitti hafin jirtu. الحمد لله رب العالمين. Akkuma agartii har'a as baatanii hiikoo qur'aanaa nu dhageessiftanitti, nama sunana guutuu qara'u Rabbi isinaa godhu. Nama sunana qomaan haffazee gartee gaa Bukaarii, Muslimii fi sunana guutuu baratu Rabbi isinaa taasisu. Ani hedduu galatoon gammachuun tiyya nama diin islaamaati ayyonni manaa gayyaa'ee baratu argatuu tiyyarra wanni na gammachiisu hin jirtu. Allahu Akbar! Gammachuu tana tafiixa baatu Rabbi isinii haa godhu. Rabbiin keenya qur'aana isaa keessatti hoggaa dubbatu, naggada kasaaraan qabne namni harkaa qabu nama qur'aana qara'ee, salaata isaa salaatee, qabeenya isaa ka Rabbiin kenneef karaa Rabbiitti kennatu naggada kasaaraan qabne qabaa jee Rabbiin. Naggada kasaaraan qabne kana Rabbi isinirraa haa tursiisu. Naggada kasaaraa qabu bira kuttaniiti naggada kasaaraan qabne eegaltanii, naggada kasaaraan qabne kana Rabbi isinirraa haa tursiisu. Akkuma aayyotaa fi shamarranii fi ijoolleen diiniif hirmaatteetti maanguddoo teenyallee Rabbi haa hirmaachisu. Warra gartee gaa hirmaatee maanguddoon tafsiira as dhaabbattee qaraatu Rabbi nu haa garsiisu. Warra gartee gaa saniin gammadu Rabbi nu haa taasisu. Kanatti aansuudhaan ani hedduu Arra hedduu haasawa hin barbaadu shukrii Rabbiitin godha malee haasawa dhiira narra jajjabduudhaan na duuba jira. Ilmaanis hedduu Rabbiin na duubaan horsiisee lafa nuu guute dhiira haasoytu hedduudhan qaba. Dhaamsa tokko qofan isiniif dhaamuu barbaada. Yaa kabiira ganda keessa jirtu. Yaa kabiira ganda keessa jirtu. Kani hoggaa diin Rabbii gartee gaa tuqame godatti galtee intala nama jala deemte nikaaha gootu. Rabban izzaan si argutti jira. Nama dhokattee dalayda malee Rabbi jalaan dhokattu. Yaa gurbaa intala gartee gaa qabdee kararraa fuutee deemtuun yaa intala dubraa intala islaamaa ta gartee gaa gurbaa jala deemtu. Kasaaraa ati keeysa jirtu Rabbiin keenya Qur'aanatti hoggaa haasawu ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين يا ربي كيف Namni akkuma maanguddoon haasoytu namni ulee Muusaadhaa dide ta Fir'oownaa baataa jette bar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار أيها الناس يقول الله سبحانه وتعالى قل بفضل الله وبرحمته بذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون Egaa waan dabreeti baga Rabbiin guyyaa har'aa guyyaa gammachuudha guyyaa eebba maaddaa haraashii guyyaa bareedaa guyyaa dha'isa keessatti toohiida waan duraan barataa turan har'aan tana agarsiisuudhaan guyyaa gammachuu kanaan baga Rabbiin isiniin ga'e. Barnoota kana warra itti fufu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Warra baratu Rabbi isin haa godhu. Warra bakka ga'u Rabbi isin haa godhu. Warra sadarkarra ga'u Rabbi isin haa taasisu. Gaafa duraa Aayishaan faan darasoota karaa nama 800 qabdi jaal. Aayishaan warri Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf warri dubartoota har'a tartiiba bareedaa kanaan Quraana maaddaa tafsiiraa baratanii agarsiisuun kun waan hedduu gammachuudhati. Ijoollee qeerroo keessaa fi manguddoota keessaa maadda yoo gaa waan garii yoo sagantaa yoo hafte ijoolleen yoo nu agarsiifte malee amma dura waan garree ka argaa jirru warrootumaa kunoo tartiibarra jiru kana. Guyyaa qiyaamadhaa san Aduu akkasitti nama guutu san jalaa Rabbi isin haa baasu. Arra obsitanii diinan islaam kana qubsiifattanii barattanii arraan tana eebbatee isiniif dhufneemi. Warra yeroo hunda eebbifamu Rabbi isin haa taasisu. Warra abaaramu Rabbi isin hin godhini. Warra eebbifamu Rabbi isin haa taasisu. Ijoollee qeerroo tanas warra eebba isaanii dhufu Rabbi nu haa godhu. Manguddoota illee warra dhufu Rabbi nu haa taasisu. Ani wanni jedhu amma namni dilli kun warra sartifikeeta fudhatee mi? Mee warri fudhatan harka baasaa isaa wajji akkasitti. Yaa subhaanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Gammaddanii? Gammaddanii? Reefuun tana sheekarraa hogguun dhagahu kara nama 1030tu saartifikeeta eebbaa asirratti fudhatee jaa jira isheen. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hayaa gad deebisa. Mee warri hin fudhatin warri saartifikeeta hin qabne harka baasa. Harka baasa gaaboo. Ni qaanfattani. Ni qaanfattani. Ee miskiina. Akkas hin jenne. Diinal Islaam kana walumatti qabna moo haawwaniif dhiifne? Maal jetta aboo dubbadhaa haa cuubbuu biicciniin mana jalaachi siqe moo? Diinal Islaam kana waliin qabna moo diinal Islaam kana jaraaf dhiifne? Wajjuma qabnaami? Eewwas namni arra hin hinaafne wama itti hinaafuu hin qabu beeka haqan sitti himaa. Wanni isinii galuu qabu namni dilli kun arra saartifikeeta bareedaa kana fudhatee isin ammoo hogguu gaafii hogguu namni isin gaafate akkana gadi je'uun kun waan fokkataadha. Diin Islaam namni hundinuu walitti qabaa beeka. Amantaa Muslimaat, amantaa ittiin dhaaddannu, ka Rabbiin keenyas nurraa jaalatu, asitti illee ittiin milkooynu, aakhiratti illee ittiin milkooynu. Kanaaf insha Allahu warri gurguddaanis qeerroonis qarreen silaa itti jiran. Hogguu duraa maaddaa tana maaddaa haraashii jedhanii moggaasanii maaddaan haraashiin maali dhiiroo kormaadha moo dhaltuudha? Maal jettan boo? Dubbadhaa haa maal taatan ree bara kutubarra hin jirru jee. Horma. Haraashii ofuu jedhanii. Haya hin dubbadhu numan dhiisa. Arra maqaa san namni fudhatee jara kanaa fudhatee beeka. Warri silaa osoo qambaree irra kaanii ittiin qotan usee tattaa'utti jira. Warri silaa haraashii jedhamu, warri silaa jiboota jedhamu, qeerroo warri jedhamu usee tattaa'u jira. Maqaa sana immoo isaantu isinirraa fudhatee beekadha. Jara keenya ijoollee qarree ni jirtanii mi? Jirtu? Diinal Islaam ni jaalattanii mi? Eega jaalattanii Qur'aana tafsiira barattanii sartifikeeta fudhattan maraattan malee way ijoollee qeerroo jala yaatanii kana ka bobooduu irra hin teenye. Yaatanii boo jala ijoolleen isin sossobdee marxoo keessa keessee isin hin dhiyaati. Isinis maraattan malee jala hin yaatan. Namni eega Qur'aana baratee, eega tafsiira tartiiba kanaan sheekotii gurguddoo tana agarsiisee marxoo namaa ni seena. Ni haqaarama? Inuma naqaarama jira. Kanaaf insha Allahu warra bakka ga'u Rabbi isin haa taasisu. Aduu guyyaa qiyaamaa san jalaa immoo Rabbi isin haa baasu. Arraan tana gammaddanii aduu hoggutaan silaa namni yeroo gabaabaa keessa dhaabbachuu hin dandeenye keessa tatta'aa jirtanii aduu guyyaa qiyaamaa jalaa Rabbi isin haa baasu. Ee Rabbi isin haa baasu. Ani hin dheeressu sheekotiin hedduutu na duubatti hafee itti aansee Warroonni madda haraashii tana seenee barataa hin jirre haawwan haa ta'u, ijoollee qarreedhaa ta magaalaa laaftoodhaa keessatti argaman haa ta'u, warra hinaaffin qabdu Rabbi isaan haa taasisu. Amiin. Warra isa keessan irratti argamuudhaaf isiniin ga'uudhaaf alhamdulillaahi rabbil aalamiin ni dadhabdan na fakkaatti eeguman ol kee aduudhaa fi kana kana isin arge insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gizeen ifi dubbatu aayata isaa keessatti لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد yoonii fi na galatoonfattan isiniifin idaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa wa لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. قال الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. الحمد لله رب العالمين. Yaa ummata aanaa Shanan Kooluu, keessumaa warra Maybaasa kanaa, akkasuma warra aanaa ollarraa dhufan, sheeka keenya guddaa fi abbaa ulamaa hundaa kan ta'an Sheekh Bashiir, akkasuma alima keenya guddaa Sheekh Ciisaa Muktaarii fi akkasuma alima keenya guddaa Sheekh Mustafaa Ahmad, hundi isaanii Rabbiin lifaatii isaanii irraa qeebalu jechaa, har'a ardaa kanarra waliin qabamuun keenya, magaalaa kana waliin qabamuun keenya fedha Rabbii guddaatiin. Allahn subhaanahu wa ta'aalaa anallee achi, isaan illee iddoo garagaraa, kaan magaalaa Gaadulloorraa, kaan Miicataa, kaan Machaaraa irraa waliin qabamne. Namni yeroo garagaraa sagantaa garagaraatii fi dhimma garagaraatiif waliin qabama. Har'a eebba hunda caaltu, eebba Quraanaa sheeka keenya Sheekh Abdulhakiim Abdallaati hoogganamuu fi durfamu. Nama kana nama barakaa Rabbiin isin keessa kaa'uudhaan, namni ilmii heddumaatu qare, kitaaballee heddumaatu qare, Quraanallee heddumaatu qare, garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaa irraa oofurraa oofaa. Sheeyni keenya biyya san irraa dhufanii isin keessa qubatanii akkanatti dubartoota, shamarran, ijoollee qeerrotii fi kan manguddoo ganaa arguu teenyu jidduu lifaatii isaanii yeroo akkatti arginu, kanaa ol wanni nama gammachiisu hin jiru. Eebbi eebba hunda caaltu, haflaan haflaa hunda caaltu haflaa Quraanaati. Namni Quraana qara'u, namni ibaadaa Rabbii qabu, namni akkasuma salaatu, waan Rabbiin isaa kennerraa namni zakaa baafatu, yarjuuna tijaaratan lan tabuur jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Daldala hongoo khasaaraa inuma hin qabne jara saniitu itti jiraa jaa. Namni khusuusan zaman ammaa hojii garagara irratti bobba'ee jira. Hojii garagaraattu harkaa nama qabas. Yeroo kana keessatti, yeroo teknooloojiidhaan, yeroo fedhinnaa garagaraatiin sakaalli garagaraa baay'atu kana keessatti, dubartoota shamarran hangana baay'atu Quraana Rabbii haasawu, Quraana Rabbii dubbatu, Quraana Rabbii fassaru, gadadoo fi aqabaata gufuu garagaraa jalaa bayanii Quraana qara'uu kana, Quraana dubbisuu kana ol wanni nama gammachiisu hin jiru. Hawwan biroo tajaajilu qabu. Ulamaan yeroo nama dura dubbatan haasawa nama jalaa fixanii, waan biraa ka jedhu qabu. Rabbi budaa isinirraa qabu. Budaa Rabbi isinirraa qabu. Ka waan akka tole kana booressuu deemu, shamarran keessallee dubartoota, akkasuma warra dhiiraa keessaayis nama waan kana facaasuuf deemu silattuu hin jiru. Rabbi isinitti hin fidin. Ka isin eebbisu malee ka isin abaaru Rabbi isinitti hin fidin. Dalagaan dalagaa hunda caaltu dalagaa Quraana Rabbi. رسولنا صلى الله عليه وسلم يقول في حديث رواه الشيخان: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Irra caalan keessan jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, irra caalan keessan nama Quraana baree barsiisee. Namni hojii hunda caaltu qabachuu barbaadu Quraana baree barsiisuudha. Akka sheeka keenya Sheekh Abdul Hakiim kanatti hojiin isaan itti jiran hojii guddaadha. Quraana Rabbii qaraa'isuun, Quraana Rabbii barsiisuun, mudhii hidhatanii halkanii guyyaa waraansilee hidhatanii, lafti teessantuun yoo namni asii rahmata qabaate malee dachii yoo akkan laalu waan rahmata qabdu hedduun fakkaatu. Gaaraatu heddummaata, lagaatu heddummaata. Dachii kana keessa bu'aa bayii gaaraa kan lagaa danda'anii, biyya networkiin hin jirre, yoo networkii Allah taate malee, magaalaa kana keessatti networkiin namaa waan hedduu jiru natti hin fakkaatu. Ka Allah garuu ni jira. Warra networkii namallee argatu Rabbi sinaa taasisa. Networkiin namaa yoo dhaabbates kan Rabbii ni jira. Karaan namaa akka sadarkaa barbaachise yoo qabaatuu baattanis. Karaan Rabbii ni jira. Ifaan namaa yoo jiraatuu baates ifaan ifaa hunda caalu ifaa Qur'aana Rabbii harkaa qabdanii ifaa keessan ka Qur'aanaa kana ka kaan illee harkisee fidu Rabbi isin haa taasisu. Dandana Rabbi isin haa milkeessu. Yaa warra laaftoo Rabbi isin haa jabeessu. Qur'aana Rabbi isin olii oliin isin haa deemu. Ardaan irra jiru ardaa laaftooti jechuudhaaf malee akkan dhaga'utti ilaa cirracharraa gandoota ganda garagararraa dhufanii as keessatti argaman waan jedhu dhageettii qaba. Kanaaf diinii cinaa dhaabbachuun, diinii deeggaruun, diinii barachuun, diinii wajji jiraachuun akka isin itti jiraattan kana yoo itti fufe, akka isin akka Quraana fassaraa jirtan kanaan yoo itti fufe, alhamdulillah, almustaqbalu sawfa yakunu lilislam fi zamanin qariibin, fuuldurri keenya ganna akka ta'ee fi fuuldurri hawaasa islaamaa akka hedduu nama gammachiisu kun agarsiiftuu isa tokko jechuudha. Gaafa haawwan Qur'aana deebi'an, gaafa shamarran Qur'aana deebi'an, gaafa qarreef qarreen qajeelfama sheekatiin wal fuudhanii walitti heeruman, gaafa sagantaa hunda adda dureedhaan sheeka keenya Sheekh Abdul Hakiimiin geggeeffame, biyyi tun biyya diinii ta'uudhaan hattuun namaa, hattuun qabeenyaa, hattuun diinagdee bakka seentu dhabdii jechuudha. Cina keessan hundaa'uu cina diinii Rabbi isin haa taasisu. Ulamaa'iin gurguddaan Sheekh Iisaa dabalatee na dura haasaa turanii, akka isaan haasa'an sanitti nikaa Nabi Rasuuliin namni ulamaa'ii irra dhufee irra nikaa bareedduu ayaata Quraanaa qara'ee, hadiisa Quraanaa qara'ee, nikaa hannaa kan ta'in, nikaa shakkii kan ta'in, nikaa qulqulluun warra wal fuudhu Rabbi isin haa taasisu. Beekaa isin ganaa dukkanaa jechuudhaaf haasa'an jirru, wanni itti lafaan takka garaa nama nyaata. Namichaatu qorsoo nyaatee hanqisee wayyaa sheenaa ilkee tiyyaa jeeje. Nu hundarra Sheekh Abdulhakiimitti dhagahama. Maaliif jennaan isaatu isinin laffaa ture, isaatu ijoollee tana Quraana kana afaan kaa'aa ture. Quraanni inni itti laffee kun nama akka hin taanee fi bakka hin taane yeroo inni dhaqu isatti dhagahama. Nu hundaa ol jechuudha. Kanaaf Quraana Rabbii kan akka barattan kana amma waa hedduu juuza ammaa keessa nama hedduutu guruppiin garagaraa dhufanii nuu fassaraa turan. Haaluma kanaan warra soddomman Quraanaa hifzii fixu Rabbi isin haa taasisu. Amin jedhamees soddomman Quraanaa warra hifzii tafsiira fi hiika fi ma'anaa hunda waliin warra buusu Rabbi isin haa taasisu. Bukhaarii Muslim illee warra qaru Rabbi isin haa taasisu. Itti citan citaan qibaabaa baasan akka jedhan san, yoo murteessite, yoo muratte, haaluma kanaan soddomman Quraanaa fassaruu dandeeysan. Soddomman Quraanaa bira dabartanii Bukhaarii Muslim illee barachuu dandeeysan. Bal sunana sittaa fanniilee garagaraa sheeka keenya irraa barachuu dandeeysan. Fannii hundaatu biratti argama. Kanaaf insha Allahu ta'ala yaa warra biyya kanaa, biyya anaa shanan kooluu duraanis ulamaa'ii garagaraa oomishtee baasuudhaan biyya ulamaa'iin keessa turanii, afaan ulamaa'ii beeytanii, haasa ulamaa'ii beeytanii, sheekota garagaraa garii ka umriin jiran, garii ka daara akiraa isin keessaa deeman, hanga asirraa qabnee ilaa furdaa bal'atti shanan kooluu kana asin keessa ol garagalee hamma maal jettaniini koolutti gama sanga magaalaa hunketti ulamaa'ii garagaraatu biyya kana keessa ture duraanis jechuudha. Yoo biyyoonni garagaraa daansiidhaan shaggooyyeedhaan beekamtellee aanan shanan kooluu dur hin qabdanii, ammallee warra falmatu Rabbi isin haa taasisu. Al tokko tokko ta'ee yoo dur mawlida godhaa turrellee beeki, isiin sanillee jaannatuma ittiin argannaa jee shubbise malee gandi mawlidni kun azaaba nu naquu jennee takkaan dalayne akkanumaami. Gaafa giistee dalaynu sanillee hin beeka, aanaa kana hedduu keessa deddeemaa ture. Gaafa giistee dalagaa turrellee keessumaa gamana kana magaalaa Aasha, bari magaalaa Aashaa sin jiru na fakkaata. Magaalaa maqaa dubartiitiin yaamamuutu jira aanaa kana keessa. Dubartiitiin hedduu qaba, aanaa kun jabaadha. Naannoo san gaaf tokko baaneeti kimsidaal muraa nun jedhanii nutti as baasan. Edaa waa qaraanii muran. Aboo albee as kennaa jeetu maqaa akka kiyyaa ka waan sodaanne kun irra dhaabbateedha. Aboo kimsidaal badi har'a. Kimsidaal bala danqar jedhanii naannoo sanitti balaan hin danqaramne, kimsidaal karraan badee guyyaa biroo godhaa jedhe. Gaafuma san muran illee sii galaami. Gaafuma giistee goonee harkaanii tumnu sanis. Namni azaaba seenu hin dalayne beekkadhu. Maaliif dalagee jannatumaaf sanillee Rabbi sawabatti haa katabu. Ulaa'ika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaati wa kaana Allahu ghafuuran rahiimaa jedha. Sanillee kheyritti Rabbi nu haa deebisu. Kanaaf insha Allahu ta'ala yoo dur karaa babbannellee karaan qixa sirriidha ka Qur'aana fassaruudha. Duriin duri yoo himan beek Qur'aanan fassaranii dhoorkaadha jedha. Maaliif jennaan dachiin sossoohaadha. Dachiin sossootullee hin argine laaftoo wayi dachiin sossoote. Wayi isinii sossoote. Yoo Qur'aana irratti qaqqaraan inumaa dachiin garraggaatii akkami Qur'aanan dachiin sossoote. Insha Allah kanaaf ni qaraatan moo hin qaraatan? Ni qaraan. Way fixxani. Amma bar sagantaan irraa kuni boqannaa xiqqashoo sheen illee naara baafatanii isinillee naara baafattanii waa xiqqashoo yeroo akaafan shikil jaansan shikil isin goosisuudha jechuudha malee maaddana raashii xumuramtee tana boodaan isin hin qaraa'isu ilmii fixxanii jechuudha mimaanaan isaa. Namni akkasii qabatte dogoggorte beek. Namni riyaada yoo gabbuusu aboo kitaabaan ofirraa finne egaa ni galla jedhu darasaa keessaayis dogoggore. Ni jiran jammaan mutaallimaa sheeka bira ni jiran jechuun. Maaliif qaraatii yeroo dhaabamtu boqonnaa yeroo muraasaa shikifii xiqqishuu gatta'anii shikifitti ol kaan jechuudha malee sheeyni isinuu qaraasifne wanni qara'u teessan ka ganaa feetu kan margitan kanarra guddaadha jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala warra qaraatii itti fufu Rabbi isin haa taasisu. Amin jaa. Aboo aduu keessa jirtanii legaa garaa nama nyaattanii Rabbi isin haa milkeessu. Yaa aduu qiyaamaa isin jalaa warra bahu Rabbi isin haa taasisu. Yaa warra biyya kanaa Rabbi isin haa milkeessu. Ulamaa'ii isiniif dhufan kanallee Rabbi nagaan nurraa haa galchu. Karaa isaan deeman karaa nagaa Rabbi nu haa taasisu. Wallahi carraa bareedaa qabdanii Ulamaa'ii garagaraa, Sheeka keenya Sheek Bashiir Huseen, aalima guddaa magaalaa Machaaraa, Godina Harargee Lixaa yoo jennellee homaa itti hin xiqqaatu, ulamaa'ii garagaraa oomishuudhaan anaa hunoo magaalaa Caancoo aanaa Gololcharraa dhufellee achuma taa'ee aadan nu deeggaraa beekkadhu. Sheeka keenya Rabbi umrii nu haa dheeressu. Fayyaa isaanii Rabbi Fayyaa keessaa ta gubballee Rabbi isaanii haa kennu. Dandana Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi waliin isin haa deemu. Maaddaa raashiitti fuftan moo ga'e? Ee? Ni qaraatanii? Tana boodallee moo? Arkaana Islaamaa, arkaana iimaanaa, tafsiira Quraanaa, arkaana laa ilaaha illallah, shartii laa ilaaha illallah, hundumaa ni qaraatanii? Warri dubartootaa kun ni qaraatanii? Yeey! Yeey! Ni qaraatanii? Jettanii ree? Jara kiyya kanaan gaafadha. Yeey! Dandana isinoo? Ee? Isinirraa dhugaadha? Wanni garaa nama nyaatu garuu wanni garaa xiqqoo nama nyaatu ganda keessan gara dubbadhu maganda irraa dhufeetin haasaa. Yoo shamarran kun qofti nyaalan qaraatee muummadoon kiyya qaraatii dhabe gaafa jannataa sallaal jaartimatee akkatti tokko harka irra kaabatee futeen jannatatti sharti laa ilaaha illallah beeyta jettee ati jallifte hiiga arkaana laa ilaaha illallah beeyta jettee jettee ati jallifte yoo biyyoon achi jawaab jette kaanumaatu harka irra kutee shukkuumaas jalaa kutaani. Eewa amma walii mooyya bee. Amma walii mooyya. Amma otoo namni jaartii ta'e akkatti laal ijaan nu laale maa akka laaltan dubbii beeyta. Gaafa san akkan sheenoyne Sheekh Abdulhakiim irra ammarraa qabii ammayyuu irra hedduu jara argine. Irra hedduun argine kun yoo isan dhabe yoo dhiirti bira hin jiraatin har'a sitti akka mala malallee gootee kabiira reefu jaansanillee nikaa akka malaa ni goota gaafa sana immoo malaamaltummaan hin jiru. Tokkootu gaafa giraamsan sheekhe keenya waan jeen si sheekhe jaartiin amma dubartiin kun hundi gaafa san Jaarsuma isitti heerumtii jeeni bar. Ee jeeni. Yoo isilleen ibaadaa qabaate, yoo innilleen ibaadaa qabaate, yoo innilleen toohida qabaate, yoo isilleen toohida qabaatte dubartii tana hunda jaarsuma asitti jaarsaatu achittillee Jaarsaa jennaanin Maryamaa hoo akkam godhanii jee booda isaa tun cinqii qabdi beeyta. Maryamaa ni beeytaniimi haadha eenyuti? Iisaa. Hey, Haadha Iisaa. maaramii gandi je'u tan aree jaarsan qabdu. Eega namni hundi jaarsaa ofitti heeruma jettani. Mee maaram ummatan akkam maaram ummatan akkam godhanii jennaan boo mucaa sumaafuu haa kennanu jee shee. Beekaa jee darasaan gaarii haa jaartii qaba. Ishee Adam Shafee sheeka keenya sheeka Sheek Bashiir illeedha. Laal waan biraa yoo dhaban. Ijee Maryamii yoo nama dhabde sumaa haa kennanii jee. Sii galee amma. Jaartiin tee yoo si biraa si dhaban eenyuuf kennan? Daalachuma jaartiin qabda ka biraatiif kennan jechuudha ga. Kanaaf warri dhiiraa insha Allah warri dhiiraa ni qaraataniimi warra garuu rabbi isin haa taasisu. Maaddaa haaraa ishee jechuun nu laal maaddaa ga'eessotaa jechuudha. Namni bilchaatan diinii bilchaataa qara'u. Qur'aana illee yoo nama bilchaataa kana qaraa'iseen biyya gasseen. Zamana Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam haasaa illee dheeradheen hin dhaaba. Takkittii tana haa himu moo haa dhiisu? Him him. Haa himu takkittii tana. Eh. Takkittii tana qofani. Nama hedduutu ni qaraana jee qara'u itti jee beeyta. Sahaabonni walaa Abii Hurayra, walaa Aisha, walaa Abdallah ibn Mas'ud, walaa Abdallah ibn Umar namni hundi qaraatii sha'u itti jee. Ilaa Abii Bakrii Umar illeen irraa namni. Waan jarreen kun tokko hin dalagin tokko waan addaa dalage. Alaa huwa Usayd ibn Hudayri. Ga'eessuma kanaatu kanuma fuudhee ilmoo qabautu Qur'aanatti seenee dhukkee irraa kaasee warra samii samii naqe kaabinee samiidha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanam tokkoon dhufin Qur'aana dhaggeeffatuudhaaf malaayikonni samiidha wanni sakiinaa jedhamu san samiidha ori'anii bu'anii Yoo inni Qur'aana qaru dukkanti itti yaate, inni warra dachii malee warra samii takka argee beeka. Itti yaa'u itti yaa'u. Maali wanni kanaa jeetuma farda wayilleettu na bira jira jea, daa'ima wayilleen na bira jira jea. Yoo an qara'e natti ori'an jea, as na bira guutan jea. Fardi ikkatti utaala boo ilmumaa na jala ajjeessuu deemti. Wanni waan addaattu na qabate jee Qur'aana dhaabaa jea. Yoo an Qur'aana dhaabe ni yaatii jea. Yoo an Qur'aana deebi'e immoo ni dachaatii jee. Ganama akkuma ganamsateen Rasuula keenya dhufe sallallahu alaihi wasallam yaa Rasuulallah eda yeroo an Qur'aana qara'u waan wayiitu natti yaa yoo an callise garuu ni deemti maali wanni akkasii yoo Qur'aana qara'an wanni nama dhufu sun jennaan tilka sakiinaa jedhan Rasuuli sallallahu alaihi wasallam iqra yaa Usayd iqra yaa Usayd jedhan maa qaraatii san dhaabde maa itti hin fufin jedhaniin Rasuuli keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf qaraatiin inumaa kaala murteessaadha. Ga'eessota kana warra qara'u Rabbi isin haa taasisu. Bidaa Rabbi isin irraa haa qabu. Warra diinii wajji jiraatu Rabbi isin haa taasisu. Haadha wa sallallahu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin. Nabiyyi. لله رب العالمين الذي جعل العلم نورا مبينا وجعل الجهل ظلمات قبيها وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقليا إسلاما نبي ربي صلى الله عليه وسلم مال جان لا يجتمع الغبار ودخان جهنم جان Aduun gartee gaa kana isin keessa teessan tunii fi hurkaan isin akkanatti ibaadaa irratti hurkitan tun ta ilmii rabbii barachuudhaaf akkana hurkitan tun aduun keessa isin akkana teessan tunii fi aarri jahannam walitti hin qabamu jedhan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduu tanaa warra guyyaa qiyaamaa gaaddisii jala taa'u rabbi isin haa godhu. Tun isinitti hin dhagayamin gizee isin gallaalan gammachuu waan jaanii nama harkaa badu. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Namni gammaduu barbaade Haafuura fudhatuu barbaadee, sammuun isaa gartee gaa boqonnaa argatuu barbaadee, hiraar irraa hafuura fudhachuu barbaadee, kunoo diin Rabbii itti haa gammadu jedhan. Allahu Akbar. Wanni akkana waliin nama qabaa diin malee jirti. Allahu Akbar. Innamaa yakhsha Allaha min ibaadihi al-ulamaa'u jedhan. Namni Rabbi sodaatu nama waa beekuutiitu Rabbi sodaataa jedhan. Isiniin kun hundinuu ulamaa'ii ta'uudhaaf wanni lafaataniif ulamaa'idha jechuun Rabbiin maqaa ambiyootaan kennin ka rusultootaan kennin Rabbiin ulamaa'iidhaaf kenne jedhan. Maal kenneef maqaa? Ulamaa jeen maqaa isaa irraa dhoosee inni aalimul ghaybi wa shahaadatii beeki Rabbiin. Maqaan Rabbii akkasii miti. Aalimul ghaybi wa shahaadati. Rabbiin beekaa waan asiitii fi waan fagooti. Aalimaas Rabbiin aalima jeen. Rabbiin aalima isin haa godhu. Mee na duuba hoggaa ollaaltan maleekaa Rabbii ta samii buutee lafa tetteessu. Allahu Akbar. Beeki gaa Rabbiin keeyrii nuu fedhuudhaan akkana gartee gaa ulamaa'ii Rabbi nurra gabbuusee beeka. Yaa ummata Islaamaa, yoo za'aa eeggannee, yeroo eeggannee itti fayyadamne, nuti kun zabana waa xiqqootti ulamaa'ii taanaa beeka. Ummanni Arabaa akka jedhan, yeroon alwaqtu kassayfi jedhan, akka sayfiiti jedhan, yeroon yoo gartee gaati murachuu baatte si muratti jedhan. Ummanni faranjiidha akka jebeeytanii, the time is maal jedhan, the time is gold jedhan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saniif zabana kana gaa teknoolojii guddatte tanaa wajjin namni barnoota hundaa'uu baratee takka ija takka hin taane akkana naatti qabaa gartanii gisee nan settaa himee beeytanii. Allahu Akbar. Isin hundaa'uu nama hunda baratu Rabbi isin haa godhu. Akkam jettan? Aduu tana gaaddisa jannataatti Rabbi isin haa jijjiiru. Imaamu Ahmad maal jee duuba? Yeroo eeggatuu keessatti biddeena goggogisee goggoysee goggoysee ushum godhee bishaanin naqee dhugaa jedhan. Yaa imaam, maaliif akkana gootaa? Maaliif buusaatti naqattee hin nyaanne? Akkasitti ahna'u wa amra'u jedhaniin. Akkasitti das jaa. Akkasitti gartee gaa nama gebbutaa, maaliif akkasitti hin nyaatin yaa imaam jennaan, hangaan silaa waa alanfadhee kana jejjee kana jejjuu tana ayaata 50 Quraana Rabbii hin ni naffazaa ji. Yeroo eeggatuu keessatti Imaamu Ahmad akkasi gartee gaa kitaaba guddaa Musnada Imaamu Ahmad jedhamu kaayame, kitaaba hunda keessa ka jiru jechuudha. Ilmaan keenya, abboota keenya, haawwan keenya Rabbi isin haa barsiisu. Namni gartee gaadiin biyya teenyaa sababa tahee itti deemee itti lafee sheeka keenya, sheeka guddaa ollaa keenyaa, Sheek Bashiir, mee Rabbiin gartee gaa jannata nu haa kennuuf. Amiin jaame. Rabbi jannata nu haa kennuuf. Akka ijoolleen nu wajjin laffaat nuti ilmaan isaatii majlisni gartee gaa inni sababa tahee qubsiisaa turan kunoo warra wajjin jirru miicataa machaaraa gaadulloo yoo gartee gaa ka Sheek Bashiir ijaan gootaa moon ta'u. Majlisni kun kanuma Sheek Bashiirii miti. Keenyaas Hadaaruu labuutis guutuunuu namni irra laffa'aa humna tanaan akkana itti laffa'ee biqila kana nuu gadhaabe Sheek Bashiirii beeka. Rabbi jannatal firdoosi Rabbi haa kennuuf. Ganaallee numa ta'anii fi bara ammoo osoo gaafannee hawwii taganaa irra qabanii wayi. Rabbi jannata firdoosi Rabbi nu haa kennuuf. Bismillah, Rabbi nu haa kennuuf. Ee gartee gaa biyya diin seene shayxaanni keessaa yaa'aa beeka. Biyya diin seene miskiinummaan keessaa yaatii beeka. Biyya diin seene munaafiqni keessa barakaan qabuu beeka. Gizee shakaraannitti ka'e sheekkan tuttuqaa, diin tuttuqaa. Gizee tuttuqe immoo ka'ee beekaa inni. Islaaminaa jechuun islaaminaan nagaya. Gaafa islaaminaan hin jirre amata 120 maal wal fixaa ture namni. Islaaminaan dhufnaan Awsii fi Khazraj gaafa wal fixan eegas akkasuma dhiisan jechuudha. Maaliif jennaan nagayaa biyya bu'ee, nagayaa biyya bu'ee beeka. Ammaas fayyadamni illee asirraa numa kaa. Akka nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa Madiinaa dhaqan dullattii takka ta gamarra ol deemtu garree jedhan. Bakka buseen biyya tanaa deemtee, wabaan biyya tanaa baate, biyyi siituu gartee gaa duraan maqaa biraa qabdi, amma eeganaa maqaa biraa qabdi. Sababa diiniin duuba Rabbiin timira gartee gaacha keessaa magarse, kasiiriidhaaf dawaa ta'u Rabbiin achi keessaa magarse duuba. Allahu Akbar. Buna qabdaniif isin bakka timira sanii buna keessan kaa waa hundaa dawaa Rabbi isinii haa godhu. Ka waa hundaa dawaa Rabbi isinii haa godhu. Aduu tana immoo Rabbiin duumeessa Rabbi isinirraa irra haa qabu. Aduu tanaa dukkana isin haa seeseemi. Aduu tana Rabbiin irra isin haa qabu. Manni darasaan hin jirre immoo darasaa Rabbiin mana isinii haa kaa'u. Manni darasaa hin qabne akkuma tokko gugurraawa. Manni gartee gaadiin Rabbii keessa hin jirre ifaan keessa hin jiru beekaa jara keenya. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka jee al-muhaajiru qamiisii al-ansaaru shaamii al-muhaajiru qamiisiiti. Muhaajirri gartee warri na wajjin Madiinaa dhuftan qamisa kiyya ka gubbaatii je warri diina immoo naa qubsiiftan. Qamisa kiyya ka jalaa kanaa akkana natti aantanii je. Saniif ummata Islaamaa har'a gartee gaa ulamaa gurguddoodha qabna warra gartee ollaa irraa nu dhufe saniifuu gartee gaa isaanillee ajrii gurguddaa Rabbi haa kafaluufi nutilleen gartee gaa boruu qophii tana qabna tanaaf isin biraa jirjira qabna saniif nagaya Rabbi isin haa godhu barakaa Rabbi isin keessa haa kaa'u ilmii teessan ta barakaa Rabbi isin haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.